Fakkeenya abbaan kiyya nama guddaadha ijatu dhukkuba ijaan arguu dadhabanii ijaan arguu dadhabnan bakka kanatti yaani ija takkaanii hin kennaafi jedhee jennaan abbaa warraa kiyya dide isaan nama guddaadha nama nyaatee nama dhuge maaliif ija kennitaafi jedhee dida akkam wanni Oo abbaan kee ija lachuun qabu ija takkaan kannaaf jennaan abbaan mana keetii hin ta'u siin jee. Dhaab dhaab ija kannuu doktora gaafatte. Doktora gaafatte doktorri ni ta'a siin jee. Ija laa ija. Ija tee tana baasanii abbaa keetii yoo naqan. Ee yoo adeemsiin taa'e garuu anis ija takkan kennaafi inshallah homaa rakkoon qabu akka yaani akkanumatti ani jedha jennaan abbaa warraa kiyya ammoo ni dida isaan nama nyaatee dhugee nama maanguddoodha hin ta'uu jedha an amma amri abbaa warraa kiyyaa kana godhamoo abbaa kiyya qarqaaramoo akkam. Amma akkanatti ajaja abbaa kiyyaa ta abbaa kiyyaafin ija kanna moo amrii abbaa jaarsa kiyyaatiin godhaa abbaan mana kiyyaa gartee ijaan kannin ja'a ani kannuu fedha amrii jaarsa kiyyaa godha moo akkamiidha asinitti yoo laalle an amma dubbii ija kannuu fi kaan ittiin seenu immoo ajaja jaarsa keetiitu gartee yuqaddamu haa cufa dura. Ajaja jaarsaatu dura darbama. Ajaja haadha abbaa dura ajaja jaarsaa dura. Si galu jira? Gaafa haadha abbaa bira jirtu ajaja haadha abbaa keetiiti. Eega heerumte immoo ajaja abbaa keetii ajaja haadha ajaja jaarsa keetii caala. Ajaja gartee haadha abbaa keetiirra. Maadaama jaarsi kee waa cufaan nama ibaadaa qabu nama gartee akka kee eegu taanaan.